Miseensota garee ministirii Mission for Justice haala nageenyaa Itoophiyaa keessa jiru ilaaluu fi dhugaa jiru addunyaatti beeksisuuf gara Itoophiyaa dhufaniif iddoowwan garaa garaatti simannaan taasifameeraa fi gareen kun lammiilee Ameerikaa miseensota 70 of keessatti kan qabudha. Hundeessaa fi abbaan ministirii Mission for Justice Andrii Shaafivan haalli nageenyaa Itoophiyaa keessa jiruu fi odeeffannoon miidiyaalee alaan tamsa'an baay'ee kan walirraa fagaatu ta'uusaa ijaan arganii kan mirkaneeffatan ta'uu ibsaniiru. We've been working in Ethiopia for 6 years now. We love this country. We love these people. We sent our people in front of us, before us. They came here. They call us that everything is safe here. And we want to tell everyone you can come. It's safe. And we want to tell to US people, to American people that everything is peaceful. And it doesn't look the way media says about Ethiopia. Ethiopia keessa waggoottan jahaaf hojjenneerra baay'ee biyya jaallatamtuudha. Uummanni ishees keessummaa simachuun beekama. Yeroo ammaa kana waa'ee Itoophiyaa oduun baay'een dhaga'amaa jira. Haa ta'u garuu wanti dhagahaa turree fi qaamaan asitti argamnee waan argineef lafarra jiru kan wal hin argineedha. Biyyattiin nageenya kan qabduudha. Kanaafuu namni kamuu dhufuu ni danda'a. Hawaasni Ameerikaa fi kan biroo waa'ee Itoophiyaan waan miidiyaaleen alaa jedhan qofaa hin ilaalina. Miseensi garichaa yeroo jalqabaaf gara Itoophiyaa dhufte Ani Saahibaa magaalaa Finfinnee fi Arbaa Mincitti yeroo sochii taasiste tasgabbii gaariin jiraachuudha kan isheen dubbattu. I am Ani Sahiba. I'm coming from California and this is my first time in Ethiopia. First expression and experience is very good. People are very friendly, everything is calm and beautiful. The welcome situation is very nice. I'm very happy to be here and to serve here for 4 days for the Lord and serve you people too. And I'm glad to be here. I like it so far. It's very nice. Maqaan koo Ani Saahibaan jedhama. Kanan dhufe Kaalifoorniyaa irraati. Yeroo jalqabaafan gara Itoophiyaa dhufe. Simannaa hawaasni nuuf taasiseen baay'ee gaariidha. Guyyoota 4 uummata kanaa waliin tureera. Baay'een jaaladhees. Dhufuu koottis baay'ee gammadeera. Haalli amma jirus baay'ee gaariidha. Odeeffannoo dogoggoraa miidiyaaleen alaa tamsaasan adda baasuu fi dhugaa jiru beekuuf kan isaan gargaare ta'ummoo kan kaasan miseensa garichaa keessaa tokko kan ta'an obbo Saamu'eel Abarraa garichi imala milkaa'aa taasisuu isaaniis himaniiru. ከነዚህ ወገኖቼ ጋር ለብዙ ዓመታት ሰርቻለሁ አቃቸዋለሁ አሁን በዚህ ጊዜ ግን በጣም ብዙ የተለያዩ ሚዲያዎች ብዙ ነገር ይናገራሉ ያንን ፈርተው በጣም ከባድ ነገር ይነገራቸው ስለነበረ ይደውሉልኝ ነበርና ሰላም እንደሆነ ነግራቸዋለሁ namoota kanneen waliin waggoota baay'ee hojjedheera isaaniin nan beekasi yeroo ammaa kana miidiyaaleedhaan waan baay'eetu dubbatamaa jira kana sodaatanii natti bilbilaa turan nagaa akka ta'e itti himaan ture isaan kanneen duras namoonni 10 lammiilee Ameerikaa ta'an dursanii as dhufaniiru yeroo dhufanitti magaalaan Finfinnee akka waan meeshaa waraanaa fi loltootaan guutamteetti yaadaa turan garuu yeroo as ga'an haalli as jiru akkuma yeroo kanaan duraa dhufaa turaniitti kan argan kanarraa ka'uunis miseensota isaaniitti bilbiluun nagaadha akkuma duriitii jedhanii itti himaa turan wanti dubbatamuu fi miidiyaaleen alaa jedhan sobadha Itoophiyaan akkuma duriitii jedhu keessummoonni argitan kun hundi yeroof maallaqa isaanii aarsaa gochuun uummata Itoophiyaa tajaajiluuf kan isaan dhufan